Amma kan ani jiru bakka kolsi. Kuno lakar. Jalqabe. Asumaan waan tokko isin beeksisuu barbaada. Akka IT professional tokkotti kuni TP-Link yeroo namoonni jedhantu jira. Akkasumas rootarii yeroo jedhanii fudhatantu jira. Teeleraayi kan ishee dhuftu. Teeleraayi kana jechuun faayibaridhaan dhufti. Keebilii faayibar jedhamu irraa dhufti. Faayibarii jechuun keebilii kanadha. Keebilii gurraacha kanadha. Isaan kun immoo internet keebiliidha. Kan internet keebiliitti fayyadamnudha. Inni kun immoo power keebiliidha. Power keebiliidha. Kanaafudha power keebilii kanaafi kun immoo switch jedhama. Power keebilii kanaafi switch kana gaafa walitti sakkaanu inni kun switch kun rootarii kanarraa fuudheetu gara kompiitaroota garaagaraatti yookiin diivaayisoota garaagaraatti transfer godha jechuudha. Kanaaf keebilii rootarii kana keebilii tokkoon fudhanna gara switchiitti geessuudhaaf garuu asirra poortii yookiin noodota sadiitu jira. Poortii afur qaba. Poortii afur so inni tokko shan garuu inni tokko kan bilbila biiroo ta'uu danda'a. Foon jedha asii gad laanii jiru. Laanii tokko, laanii lama, laanii sadii jedhee jira. Laanii afur qaba jechuudha. Local area network isa jennudha. Kanaaf isa kanarraa gara switchiitti geessina. Switchirraa immoo gara device'atti geessina. Sana booda intarneetii keenya gabaabumatti nu hojjechuu danda'a jechuudha. Garuu isa dursaa faayibariidhaan kan dhufudha intarneetii kun karaa teelee jechuudha. Kanaaf salphumatti waan isin beeksisuu barbaade keessaa namoonni barbaadan yoo jiraate fooqii kamaa ta'u, biiroo kamaa ta'u, ofiisii kamaa ta'u instaaleeshinii isin hojjechuu dandeenya. Sabira darbee konfigureeshinii isin hojjechuu dandeenya. Yeroo hundumayyuu nu argachuu dandeessu bilbila keenya yoo barbaadan 0927 nu qunnamuu dandeessu. Akkasumas naa ol darraqetu kan guutamaa absa hojjettanii nu bilbiluu dandeessu. Yeroo gaarii qabaadhaa.